Ani jireenya koo keessatti waan ani irraa baradhe tokkon sitti hima. An dhaladhee rakkinaan an guddadhe waan ta'eef rakkinatti abdii kutadheen hin beeku. Maaliif yoo jette kulis ta'e baadheera, qoraan mataatti baadheera, wantan hin godhin hin jiru. Abdii hin kutanne har'as abdii hin kutadhu. Amma Kiristoos keessan jira. Hiriyaan annaaf ta'a jedhee itti hirkate itti hirkadhe na cabseera. Innan ol qabe ganna qabeera. Innan maqaa toshe maqaa na balleesseera. Kana hundumaa keessatti hanan amanadhee deemu hiriyaa miti. Anan amanadhee deemu fira miti. Hanan amanadhee adeemu qabeenyas miti. Hanan amanadhee adeemu bara isaas miti. Hanan amanadhee adeemu nama isaas miti. Sagaleen Waaqayyoo akka jedha. Gaafa manaa si fuudhee ba'e gooftaan anatu sii jiraa siin jedhe. Ani si wajjiniinan jira. Anatu siin dubbata, anatu siif dubbata jedhee si wajjiniin ka'eera taanaan. Waajjira tokko keessatti miidhamuu dandeessa. Waajjirichatu sii jira siin jedhe miti. Anatu sii jira siin jedhe. Nagaddee kasaaruu dandeessa. Nagadichatu sii jira siin jedhe miti gooftaan. Anatu sii jiraa siin jedhe. Firri si ganuu danda'a. Firatu sii jiraa siin hin jenne gooftaan anatu sii jiraa siin jedhe. Hojjettee hojjettee namni si haalee dafqa qullaa hafuu dandeessa. Sitti hin hima. Dafqa keetu sii jiraa siin jedhe miti. Anatu sii jiraa siin jedhe. Ela waan tokkoon sitti hima yaa nama nana. Eessa hudhattee hin gufatin namatti. Maaliif namni eessattuu gufannaadha. Jireenya suttuu gufannaadha. Kallattii kamiinuu eessaanuu namnati akka warqeetti abdattu dhoqqee si jalaa ta'uu danda'a. Kanaaf kan abdiitti hin kutatamne tokko ani gatee sin gatu. Lammaffaa ani sin irraanfadhu. Sadaffaa araara bara baraatiin. Haaleluuyaa. Jaalala bara baraatiin ani si jaalladhe jedhee inni harka kee qabee ba'e. Bosonas jiraadhu, magaalaas jiraadhu, baadiyyaas jiraadhu, garanas jiraadhu, iddoo qabeenyaas jiraadhu, lafa rakkinaas jiraadhu. Inni si fuudhee ba'e gonkumaa sin gatu. Waaqayyo sin irraanfatu waan ta'eef amantii kee Waaqayyotti cimsi gara fuulduraatti tarreedi. Hin moota hin milkoofta malee gadi hin taatu. 2016 karaa isaan hin beeku malee karaa tokko cabsite hima baata addunyaa lafaa irratti hin mul'atta. Maqaa Yesuusiin kun si haa mudatu hawwiin koo siif kana. Kan sitti tolu follow godhi.